Hi guys, jira jirtu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warroota amantaa kiristaanatiif ashamaa harka fuune jira jirtu. Nagaa keessanii nagaan jiraanii galata rabbii akkamisini hordoftoota fi kabajamtoota seenii mootii baga nagaan dhuftan karaa mana kiyya. Har'a waan baay'ee nagarrame baay'ee na kolfisiise tokkoon qabadhee dhufe jechuudha. Duraanuu kolfiin jaaladhaanii daran na kolfisiisee jechuudha. Akka ajaa'ibaatitti jaarsa hattee jaarsa fudhattee taan jedhan. Wee balaan boote ka. Maali kaa jaarsa fudhachuu waa anarratti dhufteere maanooma hundatu kinoo jaarsa nama jalaa fudhataa jira. Jaarsa namaa fudhachuu waanuma jiru. Sanuu jechuudha jaarsa namaa namni fudhatu sunu nama goota yookiin dammoo goobazii nama ta'etu jaarsa namaa sanuu nama jalaa fudhataa jechuudha. Kan abbaan akkatti qabatu wallaalee namni biraammoo dhufee nama jalaa fudhataa jechuudha. Akkasii wayi firaankii irratti hojjedheen ture akkuma beektan jechuudha. Firaankicha garuu ishiidhaanii haa gadhiifadhu jennaan rakkin hin jiru naan jettee dhiifama gaafadhee tanan jechuudhaan kan hin gadhiifadhe zimja'eetii miti. Garuu ani haa gadhiifadhu eeddeeti kinoo dhuftee balaa natti buusti jechuudha. Jaarsa narraa fudhatte naan jettee na kassaste jechuudha. Innaa akkasii nama jaarsa namaa fudhatu fakkaadheen bar jaarsa qabaa maal taate raawumii yeyyenee qoonco ani bar jaarsan qaba keessayyuu leenca jechuudha. Leenca tokkicha qixxee kuma. Osoo hin qabaanneyyuu jaarsa namaatiif fudhadhaan osuma ta'ee jechuudha. Nama meeqatu na barbaada huddukkoon eenyini akkamittiin jaarsa namaa fudhadha. Nama jaarsa namaa fudhatu hin jaaladhu ani gana garaachillaa nama jechuudha. Jaarsa namaa jala deddeemus hin jaaladhu ofii kiyyaallee inda'um jaarsa miti jaalallee namaa jalaayyuu hin deddeemuyyuu jechuudha. Jaarsa namarraa inda'um jaarsetti heerumti sirraa fudhachuu miti jechuudha. Ani nama meeqatu na barbaada. Ani widdiidhaa jechuudha. Osoo jaarsayyuu qabaachuu baadhee ginane ani jaarsan qabaa jechuudha. Kanaafiyyuu garaan keessa raafamini hirriba malee hin bulinii. Ani jaarsee keessa irraa fudhadhu jaarsa narraa fudhatte jettee ajandaa nan godhatin isin jedha durii. Duraanuu ijoolleen narratti duultii na arrabsiti jechuudha. Waayinee gude hiigar maal dinqinoo. Akkasii yaara uumaa koo duraanuu ana ijoolleen narratti duulti jechuudha. Warroonni narratti duulummoo warroonni jechuudha ankaawwantii feekii banatee feekiidhaan dhufee na arrabsu jechuudha. I don't care. Ana waan luka tiyya tana jala jiraniif luka tiyya tana jala waan jiraniif wanta nan irra dhaabbadhee jiruuf irra deemee jiruuf jechuudha. Ankaawwantii feekiidhaan dhuftee na arrabsiti jechuudha. Osoo goota taate osoo dammoo nama taate jechuudha. Osoo leenca taate ankaawwantii ofiitiin dhufanii nama arrabsanii ture jechuudha. Warroon ankaawwantii feekii banattee walii gadi fiiddu hantuuta beektanii hantuuta kinoo mana citaa gizee wannoo akkanatti ka dhokattee nama laalte jettee fiiddee deebtu san hantuuta jechuudha. Warri wannoodhaan nama arrabsu ankaawwantii feekii banattee dhuftee nama arrabsitu jechuudha. Ani immoo I don't care hanga quba xurii keessa jalaa hanganatti hin reegu jechuudha. Maaliif ani ofitti amanamtu qonjiyyee lijineen maannin balaayinen eenyuyyuu olii jechuudhaan akka kootitti ofii kootiif jechuudha. Kazam dammoo maxifoo ሰው አይደለህም እኔ በጣም መልካም ሴት ነኝ መልካም ሴት እንደ ሃና አካ ሃና jechuudha. የተባረከች ሴት ነኝ እኔ እንደዛ ነውና ከዛም ደግሞ እድለኛ ከዛም ደግሞ እግዚአብሔር የሚወዳት እግዚአብሔርም ደግሞ የሚወደው ወይኔ ጉዴ ነማ ረቢ ጃለቱ jechuudha. Anillee rabbiin jaaladhu rabbiillee na jaalatuudhaan jechuudha. Iddilanyaa ለሁሉ ነገር nama iddilanyaa jechuudhaan. Kanaafiyyuu waan akkasii sanii bakka hin qabu jechuudha.
kana hundaarra homiyyee inni baalishim አይወስድም ani jaarsa keessirraa fudhadhu ani jaarsa qabaa jaarsayyuu osoo qabaachuyyuu baadhe osoo qabaachuyyuu baadhe jaarsa keessirraa fuudhani inni widdininyi ani widdiidhaa nama meeqatu na barbaada dargaggeessa meeqa na barbaada inni widdininyi jaarsa namarraa hin fedhu jechuudha nama jaarsa namaa jala deddeemuyyuu hin jaaladhus desnan jedhus እንደዛ ነው የሚልሽ ራውምዬ እኮ እናን ጠራጣሪኒ ህሪበ ማሌ ራፊኒ ህሪበ ማሌ ሂምቡሊኒ ሲንጃ አኒ ጃርሰ ከቲነጀሙ ጃርሰን ቀባ ወስመን ቀባችሁ ባጤዩ ትነጀሙ ሲንጃ እኔ በጣም ውድ ነኝ አከሲ በሬዱኮ ከነረቲ ሰምተሻላ asumaan jechuudha gorsa xiqqoo ishiitiin isiniif kenna ijoollee keenya jechuudha waan tokko dubbachuudhaan dura waan tokko jechuudha itti yaadatee dubbadha yoo waan kana dubbadhe boru hoo wanni kun maal ta'a jedhaati fakkeenyaaf waan har'a goonee boru itti gaabbinu hin godhinaa jechuudha fakkeenyaaf waan takka har'a balleesse yoo boru dammoo maaliif hin balleesse waan kana jedheetoo jechuudha itti gaabbu yoo ta'e jechuudha hin hojjetina dura yaada ደግሞ jechuudha ነገራችን ላይ ሶባን jechuudha ሶባን waan dhugaa hin taane tokkoon jechuudha maqaa rabbii yaamina dhugaa jettan dhugaa jechuun baalee jechuun rabbiidha dhugaa jechuun fakkeenya fi dhugaani rabbi jechuudha kun keessan immoo wallaahi jettan wallaahi jechuun illee maqaa rabbiiti afaanuma arabii ta'e malee jechuudha dhugaa fi rabbi jechuu yookiin wallaahi jechuun maqaa rabbiiti jechuudha. Maqaa rabbii kuni boru itti sin gaafata jechuudha. Cubbuudhaan isin wallaahi jechaa ooltan, dhugaa jechaa ooltan itti gaafatamtanii jechuudha. Maqaa rabbii akka qallaaletti waamamu. Ijoollee yuutuubiin hin badaa qabeenyi addunyaa tanarraa hundi ishiitu hin baddi jechuudha. የማይጠፋ የእግዚአብሔር ቃል ብቻ ነው እንጂ ሁሉ ነገር ይጠፋል ሁንዱ ህንበዳ ጀቹዳ ሁንዱ ወኒ ተከናፍ namni kunillee nuti har akkanatti babbareenu kunillee jechuudha boru jechuudha hin xooloyna jechuudha hin xooloyna boru hinduuna biyyee taana yudammoo jechuudha daakuu taana daaraa daakuu taana jechuudha maqaan rabbii garuu jechuudha kan hin dulloomne kan hin banne kan bara baraan jiraatudha jechuudha ሰማይ fi ardiin kunu yoo tare jechuudha maqaan rabbii intaruu jechuudha maaliif rabbii waan ta'e maqaan rabbii ma jechuudha kanaafuyyuu kantu yookiin dammoo waan hin taane tokko irratti jechuudha waan boru darbuuf tokko jettanii jechuudha maqaa rabbii hin waamina maqaa rabbii keessanii sodaadha namni homaa miti abbaan keessan homaa isin hin godhu haati teessan illee homaa isin hin gootu jechuudha garuu maqaa rabbii kun isin irratti haa ulfaatu rabbii keessan sodaadha maqaa rabbii hin waamina maqaa rabbii baay'isaatii sodaadha nama sodaatina namni gizee ammaa kanaan nama sodaatina namni kam akka keetiitu matakkaayuu sin godhu jechuudha la gizeedhaaf odeessitee hin dhiisti jechuudha umatakkaayuu namaaf hin godhan humaallee nama hin godhan jechuudha waanan rabbii ofii sodaachuudha rabbii keessan tolchaati sodaadhayi diinii keessan illee jechuudha akkuma amantii keessaniitiin barumsa keessan baradhaa namni barumsa baratu jechuudha akkuma arge waan hunda naasa'u barumsa keessan baradha isiniin jedha barumsa irraa fagaatina akkasii gorsa obboleetti